Miiliyoon. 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 መልካም ልደት maal jedhu Amaariffaan hin beeku. Akkasii. Akkas. Akkasii lidatii miliyoon. Baga Ee akkas dhalattee. Baga dhalattee. Surprise Baga irraa si ga'ee. Hin beeku. Ee Nu garuu haala kana surprise waanuma xiqqishu waan inni takkaa ishii yeroo amma reefu of bareera. Kanarratti immoo har'a waan akkanaa daabboo muruu, shaamaa ibsuu kan baranuma jalqabee, mee maaltu itti dhaga'ame kaa hordoftoota keenya yaa himuu? Gammade moo hin aare moo? Waggaa 10 ga'uu keetti hin gammadde moo hin aartee? Maarree, asirratti ani illee dabalaa fi maarree Miliyoon kunoo kama argitan kana jechuudha. Miliyoon guyyaa har'aa kana kunoo ibsaa ibsateetii, tsaadiqii ofiitillee kunoo guyyaan guyyaa Gabreeliitii akkanatti kunoo tsaadiqii ofiitillee nu mureetii koottaa nuun jechaa jira. Olgaa salgaffaarran jalqabee jechaa jira, mee maal akka inni nuun jedhu. Jalqabe. Salgaffaa fixee. Kurnaffaa, dhiifama, kurnaffaarra jalqabee salgaffaa fixee jechuudha. Mee maal akka Miliyoon nuun jedhullee kama dhageenyu ammaa fi kan isaa dhaggeeffannaa. Mee maaltu sitti dhagamee waggaa 9 fixxee kurnaffaa seentee har'arraan jechuudha. Mee maaltu sitti dhagamee? Mee gammachuu kee nu ibsii siin jechuudha. መልካም ልደት maal jedhu? Egaa hordoftoota, kabajamtoota daawwattoota keenya, har'as waggaa 10ffaa irratti lidatii kiyya shaamaa ibsee daabboo muree kan isin jechuudha. Ammaaf kana Gammadde jechuudha. Gammachuu kootettaa? Mee Teedinoo maalidha? Mee gammachuu sitti dhaga'ame moo sitti hin dhaga'amne? Inni waggaa 10 ga'uu isaatti maaltu sitti dhaga'ame? Mee atillee nu jedhi. Egaa daawwattoota keenyaa, inni waggaa salgaffaa fixee kurnaffaa seenuusaa tituu natti dhaga'amee gammachuudhaan. Hin gammaddee jechuudha. Ee maarree, ammaa fi isinillee ulfaadhaa, kabajamaadha. Maarree, ammaa fi kunoo Miliyoonii waggaa salgaffaa fixeetii kurnaffaadhaan jalqabaa jechaa jira. Ammallee kanaafi akkuma gammachuu kee ta'e gammadii, waggaa waggaa si haa ga'uu siin jenna. Maarree, ammaaf kunoo illee in jira, Fiqaaduu Asaffaa jedhama, inni illee lidatii isaati illee yoom akka ta'e ganoo inni illee itti qophaa'aa jira. Kan waggaa meeqa akka ta'e ganoo afootti jechaa, inni illee kan Miliyoonii akkanaan ta'e kiyyallee kophaa jira jechaa jira. Ammaaf kunoo gammachuu Miliyoon nurraa fudhadhaadha. Koottaa nyaadhaa, koottaa buna dhugaa jechaa jira Miliyoonii jechuu barbaade tanani. Waggaa waggaa si haa ga'uu siin jenna. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.